Jirtuu dhaggeeffattootaaf daawwattoota keenya, kun Yaayyaa Tuubiidha. Yaayyaan keessan har'as isinii dhufeen jira. Egaa akkuma beekamu isin kofalchiisuu, isin bohaarsuu, isin bashannansiisuu akka beekamu Yaayyaa Tuubiin har'as viidiyoo ajaa'iba ajaa'iba isiniif qabadhee dhufeen jira jechuudha. Walii wajjiniin bohaara, walii wajjiniin bashannanaa. Eessayyuu naqinaa isiniin jedha. Egaa yaadannoo kennuu barbaadan inboxii nu gochuu dandeessu, akkasuma commentii nu gochuu dandeessu. Inboxiin keenya sa'aatii kamittiyyuu banaadha. Inboxii nu gochuu dandeessu jechuudha. Egaa daawwattoota keenya, komeen isinirraa qaba. Komeen qabu, subscribe gochaa hin jirtanii, akkasuma hiriyoota keessaniif shareii gochaa hin jirtanii. Egaa nu isin bohaarsuuf, isin bashannansiisuuf jennee ollinnee gabbaanee maal jennee isiniif cannaqamnee dhufnee. Egaa hojiin kun akkuma beekamu hojii guddaadha. Yeroon isin jedhu processii baay'ee qaba isin bira gahuudhaaf jecha. Kan hundumaa dabarsinee dhufnee isin bohaarsuuf, isin bashannansiisuuf hojjechaa jirra jechuudha. Egaa isin immoo subscribeii gochaa hin jirtanii. Oromoo subscribeii gochuun nama hin kaffalchiisu. Subscribe isa jettu kana qofatti buutu waan isin kaffalchiisuu hin qabu. Egaa nuuf immoo jajjabina guddaa jechuudha. Subscribeii gochuun akka hin dagatamne ammallee. Egaa yaadannoo kennuu barbaadan ammallee isiniin viidiyoon irraa viidiyoo ajaa'iba ajaa'ibaatti walii wajjiniin bohaarraa, walii wajjiniin bashannana jechuudha. Eessayyuu naqinaan affeerraa kootii gara viidiyootti dabarraa, waliin akka kofallu. Maqaa Yesuusiin. Otu kotu. Kotu. Oye, Kotu siin jedhu. Tiraafikiidha isin? Maanni gommaa lamaan speediidhaan amma kana fiiddu, baasii mee keessaa maarshii. Bajaajii miti man. Baasii keessaa siin jedhe maarshii. Maalin keessaa baasaa? Bajaajitti shanaffaa fe'amee ani adabamuu didee bajaajitti. Maallaqa shinaanis. Maanni maal? Meerre maanni too duddi keef garaan kee wal fakkaataa? Maal waaqatu eessa keessan galinaa? Eessa keessan galinaati? Meerre lakkoofsi gabatee kee. Maqaa Yesuusiin. Lakkoofsi. Maali lakkoofsi gabatee? Lakkoofsi gabatee kee meerreen siin jedhe. Makiinaan fakkaadhaa? Ha? Makiinaan fakkaadhaa? Maallaqa shinaan amma fidi eeyyama kee. Nadhii silaa namicha nana. Eeyyama kee fidi. Nadhii silaa. Eeyyama jiraachuu. Eeyyama kee fidi, hojii keenyadha kuni, eeyyama kee. Eeyyama karaa irra deemus, eeyyama jiraachuu isin biraa baafana, waaqan nuu kenne eeyyama jiraachuu. Keessan baaneere. Jettee gommaa lamaan fiiguutti kaase. Manuma ciisuu dideemni, mana ciisuu galee mana ciisuu karaa irra deemuu dhiise. Maallaqa isa wayyaka. Natti hin qoosilla. Isa wayya. An adda keen bakka lamatti baasa. Ana waaqata akkas godhe tottosheetu dhakkeetti na toshinaa waaqayyootu. Ishii Isa maallaqa eessa ratta? Shit of shit. Dhaabbadhu. Mutta kama. Fidi. Deema dina. Eeyyama. Alqoo sanni kun yaabbe. Egas bakka tiraafikii biyya keenyaati. Kun suusii nama adabu gaafa godhatanidha kun. Yaa'u dhugaa dubbachuudhaaf baay'ee isaanii suusii nama adabuu qabu. So suusii nama adabuu gaafa godhatan maal speediidhaan fiiddaa deemsi mucichaa garuu dhuguma nama yaaddisanii akkanatti gadi dhufee dhuguma nama yaaddisaa, kanaafuu bareeda, kanaafuu jettaa nutti dabarru. Edaa abjuu kootiin jechuudha. Intalli bareedduun tokko dhuftee siin si ajjeeftee anaan na fudhattee deemte. Maarree maaltu si aarsaree, abjuudha? Abjuu ta'uu isaa mini kan na aarsaa jiru. Sin ajjeesa jechuudhaan kun mana naa gadhiisiidha. Afaan kan biraadhaan, karaa kan biraadhaan na jibbisiisteetta. Na bira bubbulte, na bira tutturtee naa ka'eedha. Karaa naa gadhiisi, iddoo naa gadhiisiidha kun. Kanaaf karaa kan biraa jechuudha. Afaan kan biraadhaan. Yaa waan akkas akkasii daftanii naqqoo qabdu, warra durbaas ikkoo activity qabdu, waan akkasii irratti daftanii naqqoo qabdu, taasisee eeguun qabdu beekka. Kaatee gara iddoo kootiitti jechuudha. Viidiyoo tana dabaru. እኔ የምለው ሁሉም ሰው በቃ ባህሉን ረሳ ማለት ነው እንዴ? ሰርግና ሽምግልና የሚምታታባችሁ ጀመር። እኔ እኮ ግርም ነው የሚለኝ ከምር። እንዴ እንዴት ነው የዘንድሮ ሽምግልና? እንዴ እኔ የማውቀው ሽምግልና surprise ነው አባቴ። ቸከሷ በበር ቀዳዳ ተደብቃ እሻሉ እምቢ አሉ ሰቀቀን። እንዴ ሽማግሌዎቹ ምን የመሰለ ቀንዱ አረቄ ግዳንግዱን ይዞ ይመጣሉ አባቴ። ለፋዘሯ giveaway ነው አባቴ። በቃ ከዛ በቃ ትቀጠራለህ። ቀጠሮ በአንድ ይዞ በዞ አይነገርም አባቴ። አፈር ከኒዶ በልተህ ከወር በኋላ መልስ ይነገራል። በቃ እሺ ሆነ እምቢ በጸጋ ነው የምትቀበለው። ምን አባት ያመጣልህ? የዘንድሮ ሽምግልና ደግሞ በቃ ጭምልቅልቅ ነው ያለው። ከምር እንዴ በካልቾ ብሎ ቢያስወጧት ጉዳቸው ነው። በቃ አደጋገሳቸው ያስታውቃል እኮ እንዴ። እንዴት ነው ለሽምግልና ሁለት በሬ ደማትወጣ መስሏችሁ ነበር? ለጉጭን ነው ያላቸው የእድሜ ልዩነት እንደ እናንተ ሴቶችና ህፃናት ጉዳይ ባፈሩ እግዚአብሔርን አትፈሩ። ልጅቷ ገና baby powder ሯን ያልጨረሰች ገና እንቦቃቅላ፣ እሱ አንድ ሐሙስ የቀረው በቃ አይደለም ታሞ ክፉ አስተያየት ብታይ ድብን ነው የሚል ሰው። እንዴ ተው እንጂ ከምር እረፉ እንዴ። Kun dhuguma na yaaddisa. Dhugaa dubbachuudhaaf kun dhuguma na yaaddisa. Jaarsummaan akka haalli nama jiru kuni jaarsummaatu hin taane, waliigalteedhaan waan godhamudha. Already. Jechuun duru dhuguma akka akkan beekutti, anis akkan beekutti, akka aadaa duriitti surpriseiidha. Jaarsummaan kan inni argamu dhoksaadhaanii. Aan akkasitiin hin beekan amma garuu sangaa jigsee maa jedhee naannoo nama uummata safaraa waamee maa jedhee jaarsummaadha. Jaarsummaa sargii caala amma jechuudha. Maali egaa gad nu bahitti jiru maatiin gara shamarraniis, maali egaa gad nu bahi, nurra turte, nurra bubbulteetti jiru malee kana mucaa isaatti akkasitiin hin cakkanu kaa. Dur koo boo'anii jilbatti wal kufanii boo'anii maal jedhanii wal seenyaa, nama yoo nurraa baatiidha dhuguma. Hin turte nurra, amma yoo jirtaa waan jedhamu tokko fakkaata. Viidiyoo taanutti dabarru. Himatamaan yakka kana raawwachuudhaaf maaltu si kakaase? Kabajamoo abbaa murtii, mana kiyya ciisee osoo hin jiru halkan sa'a 8 naa bilbilee, "Dhiifamaa, hirriba keessaa si kaase," naan jedhe. Ayi, akka carraa ta'ee misira guuraan jira, baga bilbilteen jedheeni, garuu haariidhaan hin dandeenye waan ta'eef sa'aatii sana naa bilbilee bakka inni jirutti mana isaatti deeme tan gasoo afaan itti kaa'e. Sanaan akkamitti ajjeesan? Akkamitti sa'a 8? Haa, 8. Sanaan akkamitti ajjeesan? Of eeggannoo, of eeggannoo, of eeggannoo! Nam takkitti kanaan booddee mana murtii kana keessa sagalee tokkitti dhageessinaan asii ari'ama hundi keessan. Namni tokkitti. Sagalee dhageessisaan ari'amta waan ta'eef gurra qabattee iyyuu ari'amuudhaaf jettee jechuudha. Duras murtaa'e waan ta'eef. Mudii qaba. Kan baay'ee si jaalladhu beekta miti? Hin beeku malee. Maal kanaan duras jireenyaani? Yaa natti hin beekta. Nama tokkoyyuu qixxee kee hin godhin jedheen baay'ee si jaalladha. Baree bakka. Si nagaa jiraachuu naan barsu. Seexanni gaafa si lakkaftu. Raazari. Ibidda maal haasaa keessan dhaggeeffadhee jechaadha. Onnee koo na ta'u. Seexanni gaafa mudii sitti qabattu. Na ta'u na dhikkifate. Giiftii koo. Maal? Si jaalladha, si jaalladha maal jechaa oole. Deema lubbuu. Jaallatani. Inni akkan beektaa waraabessatu spinal cord qajeelche nama ta'e. Jibbita. Sammuun jibbita bakka. Sammuun jibbita, anuu nan fayyadama kana booddee. Kana karattiisee kana anuu nan fayyadama kana booddee jechuudha. Fudhattee badda bakka, akkasumatti fudhattee baduudha, wanti biraan hin jiru. Viidiyoo itti aanutti dabarru. Nama Abbabaa Biqilaa wajjin fiige nama naashannamuudhaami wal agarra kaama. Amma wal agarra. Yoomiyyuu namoota ready ready qophaa amma ready. Boorciin jibbita. Bushaan gisa sirriitti qophaa maali? Qabi. Mucattiin ani dhalchamaan ammoo dhaabadhu, dhaabadhu. Baatu. Kanaan ani dhalchatu namoota ta'e habaaba haandanya ittaanna yataaba kanatti ashannafta. Haasaa mucaa kana garuu pointii wayii qaba. Taphni fiigicha kana garuu fairiidha. Fair moti dhuguba. Maaliin akkana? Ijoollee maajiraatii caccabsitanii uleedhaan sirrii moti. Sirrii moti. Biyyata Afrikaa homaa gochuu hin danda'amu. Fiigicha mootanii beektanii? Maali, sirrii miti? Sirrii miti, har'a mo'atanii beektanii fiigicha? Birqiidhaa fiigicha moo? Maal ta'uu barbaaddarre? Dhiisa, dhiisa, obbo Shaangisaa. Qabiin qabda. Obbo Shaangisaa, dhiisa. Maal ta'uu barbaade namatti tola. Balee haasaa mucaa kanaa yaa'u waan inni hojjetu hundumaa keessatti yoo dhaggeeffataniif ta'e pointii qaba. Pointii haasaan ifa fayyadamu suni ana ajaa'ibaa qaba. Ergaa ajaa'ibaa dabarsa maaluma. Ana keessatti biyyata Afrikaadha. To kanan dhalche namootu. Pointii lama sadii argeera numtiyyuu jechuudha. Baay'ee danda'a mucaan kun maalumaafuu baay'ee danda'a. Qosaa keessa ergaan serious dabarsus ajaa'iba maalumaafuu viidiyoo itti aanutti dabaru. ውሎ ከኔ ጋር። እስኪ ዛሬ የተኛንበትን በማነጠፍ ውሏችንን እንጀምራለን። ካነጣጠፍን በኋላ እነሱ ያስገቡት ብለን እንወጣለን። ወደ ውስጥ አምላካችን እንዳያሳጥረን ትንሽ pull up እንሰራለን። ከዛ ከሰራን በኋላ ቀጥታ ወደ ሽንት ቤት፣ የቀበሌ ቤት ስለሆነ የምንኖረው የሽንት ቤትም እንደ ሸማቾች ቦረፋ ስለሆነ ቀጥታ ወደ ጫካ እየተንደረደረን እንሄዳለን። እዚህ ጋር ሰው አየን አላየን ብለን የፈጠነ ፋላውን ጣል አድርገን እንመለሳለን። ከዛ በኋላ አመናውን ብለን እጅ ወደ መታጠብ እንሄዳለን ማለት ነው። እዚህ ጋር ከታጠብን በኋላ አፈር ነካ ነጋ ሳሙና ስለሌለ በደንብ እንጠራለን። ከዛ ጅብታ ብሎጊን ጅብታ ቁርስ ፍለጋ ቀጥታ ወደ ማር ቤታችን እናመራለን። ከሄድን በኋላ ቀጥታ ሞሰባችንን እንከፍታለን። እንጀራ አልተጋገርም። ጎረቤት እንግዲህ አንድ እንጀራ ልመና እናመራለን ማለት ነው። እንግዲህ እኛ ጎረቤቶችን ጉድ እዩልኝ። እስኪ brother አንድ እንጀራ ካለሽ አልጋገራችሁም? ድሮስ እናንተ መች ጋግራችሁ ታውቃለች? ከኛ አይደል የምትበደሩት እናንተ ችጋራም ዳ አልመለስም። እዚህ ቤት ሁለት እኛ ቤት እንጀራ ብላችሁ እንዳትመጡ ችጋራም። በራችሁንም በርግዶ መውጣት ነበር ወደዛ ብለን በባዶ ሆዳችን እየተነጫነጭን ብሎኬ አጃይባ ቤታችን ገብተን እንደዚህ በባዶ ሆዳችን ዘንጠምጣለን። ቀጥታ ወደታችን እንገሰግሳለን ማለት ነው። እንግዲህ TikToker ሁኜ እንደዚህ በባዶ ሆዴ ግርጣት ግርጣት እያልኩኝ እወርዳለሁኝ ማለት ነው። ላይ ሁሉ ሀብታም መሳይ እንደዚህ በቺስታው እየተራመድኩ ባረዝም ባልወፍርስ ይፈረድብኛል። እንደዚህ ሁኜ እየዋልኩ TikToker ሁላ ሀብታም ይመስላችኋል። በባዶ ሆዳችን እያግሞተሞትን እንግዲህ ለቁርሴን አንተ ሰብልኝ እያልኩ የሰፈር ልጅ እንደዚህ እያባረርኩ ከዛ በኋላ ወደዚህ ዞር ስል የሆነ ህጻን ልጅ ብስኩት ይዞ አላየሁትም። እናትና አባትም ወደዛ ወደዚህ አዩኝና አንተ እባክህ እኔ እዚህ ቁርሴን ሳልበላ አንተ ብስኩት ትበላለህ ይመላል ልጅ ብዬ ህጻኑ ልጅ ቀምቼ እየበላኝ ወደ ታች። ከዛ እዚህ ጋር ዱቤ የወሰድንበት ሱቅ ደረስን። እንግዲህ ሰው አክባሪ ዝቅ ብዬ አለፍ የሰፈር ሰው ሁሉ ጸባይተኛ እንደሆንኩ ነው የሚያውቀው። ሰው አክባሪ ነኝ። ሰው ሁሉ ተመርቄ ወደ ታች። እንግዲህ የዛሬ ውሎ ላሳያችሁ ነበር። በረሃብ ምክንያት ምንም አልተሳካም። ማሻአላ ተወልዶ ባደገባት ሰፈር በሀገር ግዛ ምድር ላይ እኛም ይፏፍሽ በባዶ ሆዳችን እንኖራለን። Part 2 እንዲለቀቅላችሁ የምትፈልጉ ካላችሁ comment ላይ ያሳውቁኝ። አዲስ የቲክቶክ account ከፍተናል። Mention አድርጌዋለሁ። Follow አድርጉኝ። ይመቻል። Vlog of the year vlogii ajaa'ibaati. Waama serious yaa vlogiin itti barame yeroo iddoo quality qabu duwwaa dhaqanidha. Waan quality qabu yeroo uffatanidha. So yaa'u wanti inni ta'uu qabu reality waan ta'eef kun sirrii malee yaada maalumaaf. Yaa warra caakkaa keessa taa'udha. Tinii gara deema yaada maalumaaf viidiyoo itti aanutti dabaru. ሰበብ አለው? Yes። መስፈርቱን ግን አውቋል የመጣበትን ወይስ ለወንድም ነው? የራሴ ልመለመል ከ13 ዓመት በታች ነው የሚለው እግር ኳሱ። 12 ዓመቴ ነው። 12። ሰልማን እሺ፣ መስፈርቶች አሉ። መስፈርቶች መስፈርቶች አሉኝ። እነሱ Bareeda bareeda bareeda. Erga baay'attanii maalin hojjedhare? Juujuu. Deemii beeksisii jedhati yuuduuka. Eetti hoomanee wal guurtu nuti qe'een kun qe'ee abbaa qabudha. Wanta mataa dhagaa. Erga isheen deemte anis maalin hojjedhare? Silas nan deema achi deemettanitti muni. Erga baay'attanii maalin hojjedhare? Asgaraa'uu maraa kennotaa haadhoo koo. Baay'ee. Baay'ee mee dhaabbadhu beelma koo dhaabbadhu. Oo. Maal haadhoo koo eessa deemta? Maal egaa mana waan isa akkuma dhiiraan bitadhee keessa jira ji'a ji'aan ta'e malee egaa. Maal amaluma kee dhiisin jedhe malee ani akkan garaa sitti hin jabaanne beektamini. Ergi baay'attanii maalan godhadhee deemee kosoo xinnoodha kanaa deddeebi'aa deeman guurradhee kee kan hojjelladhe. Amma deebii jechuun barbaade. Manatti moo? Ee, deebii maal ammasi malee maal hin qabaan? Maal ani Yoo amma duuriyyee mataa qaraa taate iyyuu si malee nama hin qabu. Deebuu reessa moo? Maaloo maaloo adara. Maal anoo sittu jennaan. Jaalalli wayyoo wayyoo. Anoo sittu jennaan hin jedhe malee. Garaa nama nyaatta. Ittiin deebi'u moo lammaffaa? Garaa nama nyaatta. Hin fidu chiikii tokko iyyuu hin fidu lammaffaa. Tokko hin fiddu mini? Hin fidu. Tokko duwwaa hin fiddu. Tokko duwwaa hin fidu. Itti dabalee malee waan tokkollee godha malee. Walumaa gallee tokko lama finnee wal gargaarree wal wajjiniin gallaadha wantichi. Jaarsoliin si'anaa hin danda'aman. Si'ana baay'ee dargaggeessarra jaarsolitti caaleera wanta akkasii dhugaa dubbachuudhaaf. Dargaggeessi nagaa qaba koom. Huu. Kee dhukkubni kee qoratamee ilaaleera opereeshinii taate malee fayyuu hin dandeessu. Hin sodaatin. Maal dooktar baqaqfamanii yaalamu caalaa wanti nama sodaachisa jettaniiti. Namoota ani baqaqsee yaale keessaatii kan du'e nama tokko qofadha. Amma ammaatti immoo nama meeqa baqaqsitanii yaaltaniitu dooktar? Ati lammaffaa kooti. Atis qophaa'idha. Nama tokkittiidha. Inni tokko iyyuu hin du'e. Ciao. Nagaan boqodhu biroo waliin jechuudha maalumaaf. Egaa daawwattoota keenya viidiyoon har'aaf qabannee dhufne kana fakkaata akka ittiin bohaartan akka ittiin bashannantan shakkiin qabu. Egaa yaada nu kennuu barbaadan koomentii nu gochuu dandeessu. Egaa inboksiin keenya sa'aatii kamitti iyyuu banaadha inboksii nu gochuu dandeessu jechuudha. Yaadi keessan nu jajjabeessaa gara fuulduraatti akka deemnu nu godha waan ta'eef inboksii nu gochuu hin dagatinaa isiniin jenna. Egaa ammallee cimsee wanti isinitti himu sabskiraayibii gochuu akka hin daganne sabskiraayibiin deemaa hin jiru. Egaa akkuma beekamu hojii kana dadhabnee maanne isin bohaarsuuf hojjenna. Isin immoo kan isinirraa eegamu sabskiraayibii gochuudhaan nu jajjabeessuudha. Walii wajjin gara fuulduraatti deemna jechuudha. Share like gochuun akka hin dagatamne yaada keessan illee ammallee nu ga'uun hin dagatinaa isiniin jenna. Viidiyoo kan biraadhaan amma deebinutti turtii gaarii isiniin jenna. Yaayyaati.